Oromoo koo, dhiiga koo, isinirraa dhaladhee kanan beeke hiika koo. Hundee duudhaa Oromoo, gaachana gaafa roorroo, kan Oromiyaa miidhagsitan haadha qarree fi qeerroo. Akkamree Wallagga koo, warra gootummaan gaaraa, baga nagaa taatanii 2018 argitan bara haaraa. Noori nagaan jenneenii simachuuf booqaa birraa, warri TV'n nu laaltan eessanuun hin jedhinaa, Wallagga lixaa jirra. Qorra dhoqqee bacaqii sana hunda dabarree, yaa Waaq galata jechuuf booqaa birraa hagarree, kunoo qeerroodhaaf qarree akka habaaboo birraa faayamee waliin taanee ayyaaneffachaa jirra. Harka tokkoon caccabsaa, tokkoon cumbootti hidhachaa, yoo cororsaa nuu kennan maaloo nan quufee jechaa, maaddiin hunduu guutuudha silaa kan bunaa dhiisaa, lafarra ta'e malee jannatumaa biyyisaa. Ani warri viizaa baafatee Kanaadaatti achi kaatu matumaa Wallagga kana dhufe natti hin fakkaatu. Qilleensi ishii hawwataa kan jireenyaaf qajeelu malee namni Wallaggaan arge Ameerikaan kajeelu. Eeyyeen, eebbifamtuudha ganamaan Waaqa bira. Kunoo fuulli isaaniiyyuu akka du'ifaa jira. Warra jaalalli isaatiif gootummaan isaa wal qixaa hangafa qabeessaati sabni Wallagga lixaa jirtu. Teessumni keessa warqee hancootee fi qoccoodhaan uumaan sin marse mana. Saba hiika gootummaa addunyaaf ifa godhe. Uummata eeboon lolee warra taankii xab godhe. Gootummaadhaaf jaalalaan fakkeenya biyyoolessaa tureera bubbuleera faranjiitu hodeessa. Gootummaanis yoo ta'e kan diina jalaan kaane, biyya guyyaan ayyaanaaf kan biroon addan baane. Keessummaa jalaa ka'ee noori jennaan sabnisaa dhadhaa biratti qabee cororsaadha harkisa. Nama isaatiif lafa isaa kan eebbise harki Waaqaa, kunoo Wallaggaan jirra gaa biyya Habdiisa Haagaa. Hawaasa miidhaginni naanna'e alaaf mana, lakkii nyaara natti hin gurinaa, baga geessan jarana. Biyya Boojjii Dirmajjii barnoonni ammayyaa waan achi keessa ol madde, uummata Xaaliyaanuu loluudhaaf fiigdee dhuftee yaaltee yaaltee dadhabde. Sirna garbummaa sanaan barnoota nu dhorkanii nuun jechuuf duubatti hafaa, lakkiin ta'u jechuudhaan qaanqee barnootaa kan ibse biyya Daani'eel Dabalaafaa. Badhaasa uumamaatiin kan biyyeen isaanii warqee, goota kilaashii tokkoon taankii shan lafaan dha'ee dhaloota halii barkee. Biyya qarreen bilillee babbareedduu akka keekii Aliin Barkees keessanii bar gumaacha warra beegii. Dachee haadha goototaa kan maqaan isaanii kumaa, hangafoota jaalalaa kan hin sodaanne umaa.